بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbiiti. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب. Faaruun ta Rabbii gabricha isaa Muhammad irratti kitaaba buuse. Kitaabni Qur'aana. ولم يجعل له عوجا. Kan wal dhabni keessa hin jirre. Wal dhaba jechaa tayuu kan ma'naa tayuu. Qayyimaa qajeelaa amrii diinii duniya'aa namaaf qajeelchu. لينذر بأسا شديدا. Wanni Rabbiin Qur'aana kana buusef akka Nabi Muhammad Qur'aana kanaan nama isatti amanuu dide azaaba jaba'aan sodaachisuufi, akka san sodaatanii itti amananiif. من لدنه azaaba Rabbirraa isaanitti dhufu takkaa bu'u isaanii himee. ويبشر المؤمنين akka warra isatti amane gammachiisufi. الذين يعملون الصالحات kanneen waan gaarii dalagan gammachiisufi. أن لهم أجرا حسنا jannata gaari'iitu isaaniif jira je'ee. ماكثين فيه أبدا kan zalaalamii jannata san keessa taa'anii waan fedhan hundaan qanani'an. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Ammallee akka warra Rabbiin ilmoo qaba je'u azaaba jaba'aan sodaachisuufi. Warri akkana je'u kuffaara Arabaa kan durii fi Yahuda'aa fi orma kiristaanati. ما لهم به من علم. Warri Rabbiin ilmoo qaba je'u sun waan je'an san hin beekan. Akka Rabbiin ilmoo qabaatun waan aylii hin seenne ta'e isaan hin beekan, beekumsa isaa hin qaban. ولا لآبائهم abbootin isaanii tan isaan dura akkas jettes hin beeytu. Waan beekumsa isaa hin qabne je'an. كبرت كلمة تخرج من أفواههم jechi afaan isaanitii bayu sun waan bada'aa waa diliin jecha sanii guddo'oo. إن يقولون إلا كذبا Rabbiin ilmoo qaba jechuun isaanii waan biraatii miti, kijiba wasanaa baye. فلعلك باخع نفسك على آثارهم orma kuffaaraa kan sirraa garagalee jetteeti yaadan lubbuu tee ajjeeftaa eega isaan garagalanii dabranii. إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا yoo isaan Qur'aana kanatti hin amanin maaliif amanuu oolan jettee rifattee yaadan if ajjeeftaa? If hin ajjeesin. Wanni sirra jiru ergaa Rabbii isaanitti geessu'u. Yoo itti geessitee amanuu didan hin yaaddawin, amanuun isaanii harka kee hin jirtu, harka Rabbiiti jirti. آثار jechuun eega jechu. أسفا jechuun yaaddee jechuu. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها nuti waan dachii tanarratti uumne waan isii bareechu goonee jirra. Waan akka waan lubbuu qabuu, kan akka waan mayruufaa, kan akka ziqiyaa bishaaniifaa. لنبلوهم. Nama waan nuti dachi'iin bareechine laalun mokkoru'uuf jecha. Ayyuhum ahsanu amala, nama isaanirraa dalagaa tolchu kan waan saniin gowwoomuu dhabee Rabbii isii uume dhagayee dalagaa aakhira'aa tolchu laalu'uufi. Wa innaa lajaaciluuna maa calayhaa, waan dachi irra jiru mara ni goona saciidan biyyee hurreessinee juruzaa biyyee waa takka hin magarsine waan dachi irraa baafne kan isi'iin bareechine kan namni hedduun isi'iin gowwoomee karaa Rabbirraa bayu san dhabamsiifneti dachi'itti deebifna. Am hasibta sini seetee anna ashaabal kahfi oduun warra goda seenee warra qiim oduun warra lawhii katabamee kan lawhii san keessatti maqaa isaanitii fi gosa isaanii katabanii hulaa goda sanii san gubba'atti maxxansan. Lawhin sun lawhii dhaga'arraa takkaa rasaasarraa tolfame. Kaanuu min aayaatinaa ajabaa, oduun isaanii mu'jizaa teenya tan irra guddo'ooti seetaa hin seyin. Qissaan isaanii mu'jiza'arraayi malee tan irra guddo'ootii miti. Waan nuti uumne keessa waan sanirra nama dinquutu nama ajjabuutu jira. Qissaan jara sanii akka warri tafsiiraa odeessetti mooticha tokko kan kaafiraatu biyya Ruum mandara Xursuus je'amu keessa jiraatuu ture. Eega Nabi Iisa'aatii. Namichi sun mukaa dhagaa tolcheeti namaan gabbaraa je'a. Nama dubbii isaa dide ni ajjeesa. Hanga warri Rabbitti amane rakkatee akka tayu dhabetti. Duuba mootichi sun dardaroota tokkootu dubbii tee hin dhageenye dhageenyan dardaroota tokkootu dubbii tee hin dhageenye dhageenyan yaamee yoo muka ibaaduu baattan ni dhumtanii beekaa je'een. Hoggaasan jarri sun Rabbiin keenya kan sami'ii dachii uume abaduma isa dhiifnee waan biraa hin ibaannu je'aniin. Jennaanin joollumma'aatu akkana isin godhaa hanga borutti isin dhiisee wal mariyadha'aa qajeelaa je'een. Duuba halkan keessa mootii san dheeysu'uuf gandarraa bayan. Duuba odoo yaa'anu namni tokko kan waa tiisu kan saree qabu isaanin wajji dheeyse. Duuba hoggaa bari'u dhokatu'uu jecha goda tokko seenan. Ammoo mootichaa fi ashkarri isaa kan isaan qaqqabu'uuf faana dhawu goda san seenuu isaanii beekanii haa tayuu itti seenuu sodaatan. Hoggaasan mootichi goda kana itti cufaa haa beela fi dheebu'uun du'anii je'ee itti cufan. Ammoo Rabbiin jara goda seene sanitti hirriiba darbee kan waa takka quban qabne amata takkaa bara 309 rafan. Eegasii Rabbiin isaan dammaysee guyyaa tokko takkaa cinaa guyya'aa. Waan achi taa'an if seyan. Duuba beelti itti dhagayamnaan nama tokko isaanirraa magaala'atti erganii, suuta akka namni sin agarretti deemi, nyaata gaarii nuu biti je'aniin. Duuba hoggaa magaalaa isaan irraa bayan seenu, wanni arge magaalaa akka isi irraa jirjiiramte, kan nam tokkollee warra biyya sanirraa hin beeyne. Wanni ifiin je'e, magaalan teenya waa tanaa miti, kara'an badee hayyee je'ee nyaata bitee, hoggaa maallaqa harkaa qabu abbaa nyaatatii kennu gara gaggalchee laalee, eessaa argatte je'eeni. Namni irratti wal gayee ajaa'iba godhanii, yaa namana, ati eenyu? Horii awwaalame argatte fakkaattaa je'aniin. Waaqan takkaa waaqanan isiniif kakadhee, an waa horii awwaalame hin arganne. Maallaqni kun maallaquma saba kiyyaatii je'een. Jennaan inni maallaqa dur kan zamana mooticha Diqiyaanoos je'aniin. Jennaanin Diqiyaanoos akkam ta'e je'een. Qaata du'e je'aniin. Jennaanin yaa jarana, nam tokkolleen kan na dhugo oomsu hin jiru, nuti dardara heddu'u, mootichi Diqiyaanoos je'amu sun Rabbitti kafaraa nuun jennaan, kalee galgala dheeysinee goda seenne. Beeloynaan jaalalloonni kiyya deemii nyaata nuu biti je'anii na erganii, yoo feetan na wajji yaa'aa, isaanan isin agarsiisaa je'een. Hoggaasan dubbii isaa ajaa'iba godhanii mooticha isaanitti geessan. Inni mu'ummina gaari'ii. Oduu isaanii dhageenyan ashkaraa fi warra biyyaa fudhatee isaan argu'uuf baye hanga goda san gayanitti. Duuba warri godaa hoggaa faana fardaati fi wacii dhagayan, ergaa mooticha isaanii Diqiyaanoos seyaniiti salaatatti ka'anii seenan. Duuba mootichi mu'mintichi itti seenee isaanii salaatu arge. Hoggaa isaan salaatarraa raawwatan isaan dhudhungatee, akka nama Rabbitti amane kan Rabbiin nama du'e ni jiraachisaa dhugo oomsu ta'e if himee, Diqiyaanoos bara 300 dura du'ee itti odeessee, oduu isaanitis isaanirraa dhagayee, wanni Rabbiin isaan kaaseef akka Rabbiin nama qabri'ii kaasu irratti daliila yookaa ragaa namaa tayaniif jecha beeke. Duuba jarri godaa sun hirriibatti deebi'anii Rabbiin ruuhii isaanii keessaa fuudhe. Hoggaasan warri biyyaa masjida irratti haa jaarruu je'an. Rabbiin jara godaa sanirraa nuu odeessu'uuf jecha akki je'e: idh awal fityatu ilal kahfi, gaafa dardaroonni tokko diinaa ifii eeggatu'uu jecha dheeysanii goda seenan dubbadhu. فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة. Duuba jarri sun yaa Rabbi if biraa rahmata nuu kenni wahayyi' lanaa min amrinaa rashadaa amrii teenya qajeelchii nuu tolchi warra qajeele nu godhi orma kana jalaa nu baasi je'an. فضربنا على آذانهم دوب إسار رففne رحمة إساني قد أوجج في الكهف سنين عددا قدسا كيس برهدو رففne ثم بعثناهم إيجسي دميسن لنعلم أي الحزبين توتا لما نرى تمت أحصى لما لبثوا أمدا hanga isaan goda san keessa taa'anii turan irra hisaabee mul'isuudhaaf takkaa mul'ifnuuf jecha. Tuutti lamaan warruma goda seene sanirraayi kan gariin isaanii guyyaa tokko teenye je'ee gariin cinaa guyya'aati je'e. نحن نقص عليك نبأهم بالحق oduu warra godaa nuutu dhuga'aan sii odeessa innahum fityatun aamanuu birabbihim isaan dardaroota rabbii isaanitti amane wazidnaahum hudaa kan iimaana irratti cimuu isaanii idaane takkaayuu kennine. وربطنا على قلوبهم نيا يوكا ياد إساني جبيسني غرا هدتني حق الرت غوغوغني صدام أكربي إفتي أمنا ملئسا إذ قاموا فقالوا هقاك أني جأن فول موتich إساني كان mukaa sujuudu'utti isaan ajaje duratti rabbunaa rabbu samaawaati wal ard rabbiin keenya rabbii dachii samii uume lan nad'uwa hin gabbar hin yaamne min duunihi waan isa hin ta'in ilaahan rabbi godhannee hin gabbar laqad qulnaa idan shaxaxa yoo isaa achitti rabbii isan tayin yaammanne ibaanne dhugumaan kufrii keessa wasanaa baane haqarraa fagaanne haa'ulaa'i qawmunaa jarri kun ummata keenya kan ati jallifte yaa mootichan ittakhadhuu min duunihi aalihatan rabbii achitti waan harka isaanitiin tolchan rabbi godhatanii gabbaran lawlaa ya'tuuna calayhim bisulxaanin bayyin waan san ibaadu irratti ragaa mul'ataa maa hin finne haa tayuu eessaa fidan kijiba rabbirra kaayan malee rabbiin shariika yookaa ilma qaba je'anii. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أين نمني نما خجب رب الرخاير رجبو دلقو كان إسر دلي دلقو هنجر جتشو دردرسن واني ولنجأن إيغا موتي درتي أكس جأني وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله إيغا ummata keessanii fi waan isaan rabbi achitti gabbaran biraa yaatan fa'wuu ilal kahfi goda gaaraa seenaa yanshur lakum rabbukum min rahmatihi rabbiin keessan rahmata isaati isinii bal'isaa wayuhayyi' lakum min amrikum karaa rizqii teessanii isiniif laaffisaa mirfaqaa waan ganamaa galgala nyaattan goda san keessatti isinii kennaa. وترى الشمس إذا طلعت. Odoo achi jiraattee goda isaan seenan gartee, wanni ati gartu aduu hoggaa baatu tazaawaru an kahfihim dhaata alyamiin, goda isaanii sanirraa gara mirgaa gortu. وإذا غربت تقرضهم، ammoo aduun hoggaa seentu irra dabarti isaan dhiiftee ذات الشمال, gama bita'atti. Aduun akka tokkottillee isaan hin tuyxu akka isaan hin miineef. وهم في فجوة منه, isaan goda san keessa bakka bal'oo jiranii, ammallee goda wal akkaa jiranii aduun hin seentu, ammoo qilleensa ni argatan. ذلك, wanni dubbanne sun, من آيات الله, ragaa dandeeytii Rabbiiti. من يهد الله, namni Rabbiin azalitti qajeeluu isaa fedhe, فهو المهتد, isumaatu qajeela. ومن يضلل, nama Rabbiin jallina isaa fedhe, فلن تجد له وليا مرشدا, nama isa gargaaree isa qajeelchu isaaf hin agartu. وتحسبهم أيقاظا, odoo ati warra godaa san goda isaanii keessatti gartee nama rafne kan dammaqee ciisu seeta, waan ijji isaanii babbanaa taateef. وهم رقود, isaan cicciisaniiti rafan. ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال, cinaa mirgaati fi cinaa bita'atti isaan gara gaggalchina akka biyyeen foon isaanii hin nyaanneef. وكلبهم باسط ذراعيه, sarichi isaanii harka isaa lamaan afeeti ciisa. بالوصيد, dirree goda sanii keessa hoggaa isaan garagalan akkuma isaanitti garagala. لو اطلعت عليهم, odoo jara san isaanii akkasitti rafu gartee, jara rafu kan ijji isaanii bana'a, kan gara gaggalan, kan hin kaane odoo Rabbi si garsiise, لوليت منهم فرارا, silaa irraa gara galteeti dheeysita. ولملئت منهم رعبا, silaa sodaan isaanii qalbii si guutti. Tanaaf jecha nam tokkolleen goda san isaanitti seenuu hin dandeenye. وكذلك, akkuma zamana dheeraa raffifne nyaataa dhugaatiin mal'etti dandeeytii teenyan, بعثناهم, hirriibaa kaafne, ليتساءلوا بينهم, akka haala isaanitii fi hanga goda san keessa taa'anirraa wal gaafataniif. قال قائل منهم, namni tokko isaanirraa akki je'ee jara kaan gaafate: كم لبثتم, hangam goda kana keessa teessan? قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم, guyyaa tokko takkaa cinaa guyya'aati je'an. Maaliif? Isaan hoggaa aduun baatu goda san seenaniiti, hoggaa isiin seentu ka'anii, aduun seente sun tanuma guyyaa seenanii san seeyaniiti guyyaa tokko teenye je'an. Inumaa aduun seenuu shakkaniiti cinaa guyya'aati je'an. قالوا, ammoo gariin isaanii akki je'an: ربكم أعلم بما لبثتم, Rabbii keessantu hanga as teessan beekaa, waan kanarra jaba'aa haasawaa, beelatu nutti jira. فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة. Tanaaf jecha nama tokko isinirraa maallaqa meetaa kanaan magaala'atti nuu ergaa, isiin amma Xursuus je'amtii. فلينظر أيها أزكى طعاما, nyaata ganda sanii kan irra halaalii kan muka fa'aa qalamee miti. فليأتكم برزق منه, duuba nyaata halaal sanirraa waa bitee haa isinii fiduu, takka haa isinii dhufuuni. وليتلطف, akka hin beekamnetti hoggaa magaalaa sanii fi hoggaa waa bitullee haa deemu. ولا يشعرن بكم أحدا, waan nam tokkolleen isin beekutti geessu hin dalagin, hin je'in. إنهم, jarri magaalaa sanii, إن يظهروا عليكم, yoo isin arganii harka isin seensifatan, يرجموكم, dhaga'aan tumanii isin ajjeesanii, أو يعيدوكم في ملتهم, takkaa diinaa isaanitti isin deebisanii. ولن تفلحوا إذا أبدا, duuba yoo karaa isaanitti deebitan abaduma hin milkooytanii. وكذلك, akkuma hirriibaa isaan kaafne san, أعثرنا عليهم, nama isaan agarsiifne, akka dubbii isaanii tanaan qiyaaman ni dhuftii beekanii hubatan. Rabbiin warra godaa bara 300 raffisee eegasii kaasuu danda'e, warra du'es eegasii kaasuu ni dandayaa beekanii. Hirriibni obboleessa du'aatii. Tanaaf Rabbiin oduu isaanii nuu odeeyse, akkuma ummata isaanii isaan agarsiise. ليعلموا أن وعد الله حق, akka ummanni isaanii sun baallamni Rabbii kan nama du'e nan kaasa je'ee seene haqa ta'e, takkaa dhugaa ta'e hubataniif. Rabbiin jara san nyaataa dhugaatii malee hangas teessisee kaase, nama du'es akkasumaa beekanii. وأن الساعة لا ريب فيها, kanumaan qiyaaman dhaabbatuun waan shakkiin qabnee beekanii akka amanan godhu'uuf isaan kaase. إذ يتنازعون بينهم أمرهم, gaafa Rabbiin warra godaasan kaasee namni isaan argee eegasii hirriiba takkaa ciisatti deebi'anii Rabbiin lubbuu isaanii fuudhee raffise. Warri mu'minaa kan gaafa san jiruu fi warri kuffaaraa takkaa ormi kuffaaraa dubbii jara godaa kan dhume keessatti wal dhaban. فقالوا ابنوا عليهم بنيانا, duuba ormi kaafiraa jarri kun diinaa keenyarratti dhumanii maqaama akka diinaa keenyati irratti jaarra jedhe. Kan warri mu'minaa takka warri islaamaa lakkii, isaan mu'mintoota, nuutu irratti jaarata je'an. ربهم أعلم بهم, Rabbiin isaanii haala warra dhumee takkaa haala warra isaanirratti wal dhabeen ni beekaa. قال الذين غلبوا على أمرهم, warri dubbii warra godaasan harkaa qabu isaan orma mu'minaa. Kanneen zamana mooticha mu'minaa kan Beedroos je'amu jiru, lanattakhidanna calayhim masjidaa, masjida irratti jaarra je'anii kakatan. Duuba ka'aniiti hulaa goda sanirratti masjida jaaran. Sayaquuluuna thalaathatu raabicuhum kalbuhum. Ormi kuffaaraa kan zamana nabi Muhammad jiru, nageenyi isarratti haa jiraatu, gariin isaanii akki ji'u: warri godaa sun nama sadii, afreessan isaanii sareedha. Wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum. Gariin isaanii jarri godaa sun nama shanii, jaheysan isaanii sareedha je'a. Warri yaada lamaan kana qabu nasaaraa biyya Najraani. Rajman bilghayb, seeyinsan akkas je'an kan hubantiin qabne. Wayaquuluuna, warri islaamaa kan nabi Muhammadirraa dhagaye ni je'an, sab'atun wa thaaminuhum kalbuhum. Warri godaa sun nama torba, saddeeteysaan isaanii saree isaaniti je'an. Qul rabbii a'lamu bi'iddatihim. Lakkooysa warra godaa rabbumaatu beekaa, isaatu abbaa fedhe barsiisa takkaayuu beeysisaa. Maa ya'lamuhum illaa qaliil. Nama xiqqaa malee namni lakkooysa isaanii beeku hin jiru. Namni xiqqaan sun warra nabirraa bare. Isaan nama torbaa, saddeeteysaan saree isaaniti rabbiitu nuu hime. Falaa tumaari fiihim. Warra yahuda'aati fi nasaara'aati wajji hin falamin, moromaa hin godhin dubbii warra godaa keessatti, illaa miraa'an zaahira, yoo moromaan sun moromaa mul'attuu taate malee. Yoo moromaan sun waan ragaa nuti sii buufne qabu keessatti taate malee, isaanii wajji falamaa hin heddommeeysin, yaada isaanii jala deemtee hin qabatin. Isaan warra beekomsa xiqqaatu. Walaa tastafti fiihim minhum ahadaa. Dubbii warra godaa san keessatti nam tokko yahuda'aa fi nasaara'arraa hin gaafatin. Wanni nuti sii himnee si geessii. Warri Makkaa nabi Muhammad warra godarraa gaafannaan, borun isinii odeessa je'een, kan yoo rabbi je'e hin je'in. Hoggaasan qur'aanni hanga guyyaa 15 bu'urraa takkaa bu'uudharraa booda'aane. Duuba rabbiin aayata as deemtu buusee nabi Muhammadii fi ummata isaanitiin akki je'e: ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا. Waan kanan takkaa waan akkasiitan boru dalaga takkaa waan akkanaatan dalagu'uu taa'a hin je'in. Illaa an yashaa'a Allah, yoo fedhii rabbii itti idaate malee, yoo rabbiin je'e takkaa fedhe jettee. Wadhkur rabbaka idhaa nasiita. Ammoo yoo rabbi je'e jechaa yoo irraanfatte, hogguma yaadatte yoo rabbi je'e ji'i. Yoo waan kanan dalaga jettee yoo rabbi je'e jechaa irraanfattee eegasii yaadattee yoo rabbi je'e jette, akkuma waan duraan jetteeti. Waqul, warra Makkaa kanneen warra godarraa si gaafate akka ati nabiyyii taate si laalu'uu jecha akki jettuun. Casaa an yahdiyani rabbii liaqraba min haadhaa rashadaa. Rabbiin kiyya waan dubbii warra godarra dhiyo'otti tan isi irra ajaa'ibaa naa kenna na qajeelcha ji'iin. Duuba Rabbiin waan sanirra ajaa'ibaa kenneefii jira. Halkan israa'atii fi mi'raajaa waan ajaa'ibaa tan likkiin qabne garsiisee. Walabithuu fi kahfihim 300 siniina. Warri godaa sun goda san keessa bara 300 taa'an akka adu'uutin yoo laalle. Wazdaaduu tis'aa ammallee bara 9 ida'atan yoo ji'aan laalle yookaa akka baatin dhalattee dhumtuun laalle. Qulillaahu a'lamu bimaa labithuu. Rabbiitu hanga isaan goda san keessa taa'an beeka nama biraatii miti ji'iin. Isaatu hanga isaan taa'an nuu hime. Lahu ghaybu samaawaati wal ard. Beekkomsi dachi'ii sami'ii ammallee waan isaan lamaan keessa jiruu kan Rabbiiti ji'iin. Absir bihi maalumaatu Rabbi akkatti waa agarsiise. Akkana jechuun Rabbiin kan waa hunda argu kan waa takka isarraa hin dhokanne jechu. Wa asmi' ammallee maalumaatu akkatti isa dhageessise. Akkana jechuun Rabbiin kan akkaan waa dhagayu kan waa takka isarraa hin dhokanne jechu. Maa lahum min duunihi min waliy. Waan uumame hundaaf Rabbi malee namni isaan gargaaru kan isaan fayyadu kan waan isaan itti haajaman hunda isaaniif uumu hin jiru. Walaa yushriku fi hukmihi ahadaa. Rabbiin waan firdii godhu keessatti waan argamsiisu fi waan dhabamsiisu keessatti nam tokkolle'een hin gargaarsifatu. Inni dureeysa waa takkatti hin haajamne kan fakkaataan qabne. Watlu maa uuhiya ilayk. Waan sirratti buufame qara'i dubbisi. Min kitaabi rabbik. Kitaaba Rabbii keetii Qur'aana. Laa mubaddila likalimaatihi. Namni jecha Qur'aanaa jirjiiruu dandayu hin jiru. Yoon kuffaara irratti qara'e ni jirjiiranii hin sodaatinii irratti qara'i haa baranii. Walan tajida min duunihi multahadaa. Rabbii achitti nama itti irkattu hin qabdu. Waa hundi harka isaati jirtii. Wasbir nafsaka. Lubbuu tee qabii hidhii teessisi. Ma'a alladhiina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal'ashiy. Warra Rabbii isaanii ganamaa fi galgala yaammatuu wajji. Warra Rabbii isaanii hogguma takka hin daganne. Yuriiduuna wajhahu. Kanneen ibaadaa isaanitiin fuula Rabbii jaalala isaa argatuu fedhan. Kan waan biraa haajaa addunyaarraa argatuu hin barbaanne odoo warra horii hin qabne tayanuu. Walaa ta'du aynaaka anhum. Jara kanarraa ijatee lamaan achi hin qabatin irraan fagaatin. Turiidu ziinata alhayaati addunyaa. Boona addunyaa faaya isi'ii barbaadaf. Hiyyeeyyii dhiiftee dureeyyii wajji taa'uu barbaadu'uuf. Warra gara Rabbii cite dhiiftee. Warra gara addunyaa cite jala goru'uuf. Gorsa kanaan Rabbiin Nabi Muhammad dubbise malee namni dubbiin deemtuuf ummata isaati. Maalif Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu faaya addunyaa maraxatu irraa Rabbiin tiisee jira. Walaa tuxic man aghfalnaa qalbahu an dhikrinaa. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, nama zikrii teenyarraa, ibaadaa teenyarraa qalbii isaa dachaafne takkaa dagachiifnee addunyaatti garagalchine dubbii isaa hin dhagayin. Wattaba'a hawaahu, nama jaalala nafsee isaa jala deemu, wakaana amruhu furuxaa, kan dubbiin isaatii fi dalagaan isaa akka hin qabne. Namni haalli isaa akkanaa kun nama tokko kan Uyaynaa je'amu. Isaatu Nabi Muhammadiin, nuti nama jajjabaa dureeyyii Qureyshiitii, yoo nuti islaamoyne namni hundi ni islaamayaa, orma hiyyeeyyii bifan tolle kanneen foolee hin tolle if biraa oofi, wajjin taa'inii nu wajji taa'i, takkaa guyyaa tokko nuuf godhii, nu kophaa godhii, isaanifis kophaa godhi je'e. Hoggaasan Rabbiin aayata buusee nama kanaa fi nama akka isaa hin dhagayin je'eeni. Ammas akki je'een: waqul ilhaqqu min rabbikum, akki jara saniin jettu, hayni Qur'aanni Rabbii keessanirraayi dhufe, sun waan shakkiin qabne. Faman shaa'a falyu'min, namni fedhe haa amanuu hayni mul'ateefi, waman shaa'a falyakfur, namni fedhe haa kafaruu yoo azaabatti gubatuu fedhe. Dubbiin tun kufri'ii fi islaama kan fedhan nama filachiisuufii miti, nama islaama dhiisee kufrii maraxatu sodaachisuufi. Tanaaf azaaba kaafiraati fi sawaaba mu'minaa as booda dubbate. Innaa a'tadnaa lilzaalimiina naara, nuti kuffaaraf ibidda qopheessinee jirra. Axaaxa bihim suraadiquhaa, kan dallooyni yookaa jogolli ibiddaa isaanitti marse, kan karaan duraa dheeysaniin hin jirre. وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل، yoo ibiddi itti jabeessee bishaanin nu dhaqqabaa je'anii iyyatan, bishaan oow'aa furdaa ajaaya'aan itti dirmatan. Yashwil wujuuha, kan hoggaa isaanitti dhiyaate oow'i isaa fuula isaanii gubu. Bi'sa sharaabu, bishaan sun waa dhugaatii baddu'u. Wasaa'at murtafaqaa, ibiddi sun waa bakka teessumaa hamtu'u. Inna alladhiina aamanuu wa'amilu ssaalihaat, warri Rabbitti amanee waan gaarii dalage, innaa laa nudiicu ajra man ahsana camalaa, sawaaba takkaa galata isaanii kennina, nuti galata nama dalagaa tolchee xiqqaattuu guddattuu hin balleessinu. Ulaa'ika lahum jannaatu cadn, jara saniif jannata teessumaatu qophaaye. Tajrii min taxtihimul anhaar, jannata masnoo isi'ii jala lagootin olii gayyaatu. Yuhallawna fiihaa min asaawir, jannata san keessatti girja uffatan ni faayataniin. Min dhahabin, girja ziqiyarraa tolfame. ويلبسون ثيابا خضرا من سندس. Ammallee huccuu hariira qal'aadhati magarroo uffatan. Wa istabraq, ammallee huccuu hariira furda'aati uffatan. Muttaki'iina fiihaa cala al-araa'ik, jannata keessa siree girdoo qabdurra cicciqilfatanii taa'an. Nicma thawaabu, galanni Rabbii waa tolee sun jannataa. Wa hasunat murtafaqaa, isiin bakka gaarii itti qanani'anii. واضرب لهم مثل الرجلين، كفار مكة kanneen mu'mina hiyyeeyyii if biraa ari'i siin je'uuf nama dhiiraa lama fakkeessaa godhi. Dhiirti lamaan sun obboleeyyanii warra durirraayi. Isaan horii guddaa abbaa isaanirraa dhaalan. Isaanirraa tokko kaafira, tokko mu'mina. Kaafirtichi horii dhaale saniin masnoo lama bitate. Mu'mintichi horii dhaale san hunda Rabbii je'eeti kennee fixe. Duuba kaafirtichi hiyyumma'aan mu'minticha arrabse. Hoggaasan Rabbiin masnoo kaafirtichaa duraa balleesse. Tanaaf Rabbiin akki je'e: ja'alnaa li'ahadihimaa jannatayn, tokkoo isaanitiif masnoo lama goone. Inni masnoo lama argate kaafirtichaa kan horii dhaalen bitate. Min a'naab, masnoo inabaa. Wa hafafnaahumaa binakhl, masnoo inabaa lamaan muka timiraati itti naannessine. Waja'alnaa baynahumaa zar'a, masnoo lamaan jidduu ooyruu midhaanii goone. Kiltal jannatayni aatat ukulahaa, masnoon lachuu akka gaari'itti midhaan dhalte. Ukula jechuun firii jechu'u. Walam tadlim minhu shay'a, waa takka duraan ir'ifne. Wafajjarnaa khilaalahumaa nahara, masnoo san keessa laga olii gad yaafne. Wakaana lahu samar, masnoo sanii wajji horii biraa guddaa qaba. Horii heddu'uun samar ni je'anii. Faqaala lisaahibihi, duuba kaafirtichi mu'mintichaan akki je'e, wahuwa yuhaawiruhu, isaa itti dhaaddatu: ana aktharu minka maalan, anaatu sirra horii hedduu qaba, wa a'azzu nafara, anaatu sirra nama heddummaata. Wadakhala jannatahu, duuba mu'minticha harka qabee masnoo isaatin seenee, wahuwa zaalimun linafsihi, isaa Rabbitti kafaree if miidhe. Masnoo keessan deemee mukaa fi midhaani fi laga isii keessa yaa'u garsiisee, qaala maa adunnu an tabiida haadhihi abadaa. Wanni kaafirtichi je'e, masnoon tun abaduma ni dhumtii hin yaadu. Wamaa adunnu saa'ata qaa'imatan, qiyaaman waan dhaabbattu hin seyu. Wala in rudittu ilaa rabbii, yoommoo qiyaaman dhaabbattee gara Rabbii kiyyaa deeffame, akka ati yaaddutti, la'ajidanna khayran minhaa munqalabaa, bakkan dhaqu sanitti waan horii amma qaburra caalun argadha je'een. Qaala lahu saahibuhu wa huwa yuhaawiruhu, duuba jaalli isaa kan mu'minaa akki je'een isaa itti haasawu. Akafarta billadhii khalaqaka min turaab, si Rabbii biyya irraa si uume, abbaa kee Aadam biyya irraa uumu'uun, thumma min nuxfatin, kan eegasii bishaan dhiiraa dhala'arraa si uume, thumma sawwaaka rajula, kan eegasii si guutee dhiira si godhe sanitti kafartee qiyaaman hin dhaabbattu jettaa? Laakinna huwa Allahu rabbii, haa tayuu an wannin je'u inni Rabbii kiyya, walaa ushriku birabbii ahadaa, an Rabbii kiyyatti nam tokko hin qixxeessu, ittin kafaru. Qiyaaman hin dhuftu je'ee akka ati qiyaaman hin dhaabbattu jettee kafartetti. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Hoggaa jannata kee seentee gammadde san maalif wanni Rabbiin fedhe ni taati, yoo Rabbiin nama qunnamsiise malee waa takka tayuun hin dandayamu hin ji'in, maa Rabbiif galata hin galchin je'een? Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu akki je'e: namni Rabbiin warra horii ilmoo kenneefi duuba hoggaa qalbiin isaa irraa gammadde maa shaa Allah laa quwwata illaa billaah je'e, waan isa jibbisiisu waan san keessatti hin argu. Duuba kaafirtichi sun ni'maa Rabbiitin dhaaddatuu malee akkas hin jenne, Rabbitti kafar'uu wajji. Ammas obboleessi isaa kan mu'minaa akki je'een: in tarani ana aqalla minka maalan wa waladaa, yoo an hiyyeessa hori'ii fi ilmaanin sii gadii tayuu na garte, فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك، Rabbiin kiyya waan masnoo teetirra caalu naa kennu'un khajeela, waanin itti amanee isatti irkadheef jecha masnoo tee balleessee, waan ati itti kafarteef jecha. ويرسل عليها حسبانا من السماء، masnoo sanitti balaa sami'ii buusee, fatusbiha sa'iidan zalaqa, hanga dachii takka biyyee mucucaattuu tawaa takka irran jirre taatutti, aw yusbiha maa'uhaa ghawra, takka bishaan isi'ii dachii seenee dhumutti takka dhabamutti. Falan tastatiica lahu talaba, duuba bishaan san barbaaduu hin dandeessu, deeffatuu dandayuu dhiisii je'een. Haasoyni jara lamaanii asitti dhume. Wa uxiixa bithamarihi, duuba akkuma obboleessi isaa isa sodaachisetti Rabbiin balaa itti buusee horiin isaati fi masno'oo fi ooyrun kaafirtichaa matumaanuu baddee dhabamte. فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها، duuba kaafirtichi hoggaa argu rifannoota keessa horii masnoo sanitti baaseef sheenayu'uu jecha harka isaa lamaan gara gaggalchee waliin dhawu. وهي خاوية على عروشها، masno'oo muka irkisaniinirra jijjiide. ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا، sheenaa keessa wanni inni je'u oduman Rabbii kiyyatti kafaruu baadhe je'ee hawwee, waytii sheenan hin fayyanne sheenayee qullaa hafe. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله كان جماعة يوكاتوتا ربي أجت إساف درمت هنكبن كان ور عذاب ربي إرى ديبسو هن أرجن هقا إسين درابد سن وما كان منتصرا إفيفس warra humna ifiitin azaaba rabbii ifirraa deebisuu dandayu hin taane. Hunaalika alwalaayatu lillaahi alhaq gaafa azaabni bu'e aanan nama hundaa kan namni hundi aanaa godhatu rabbii haqaa tokkicha. Gaafa rakkoon dhufte namuu isumaaf gajja'a kaafira tayuu mu'mina tayuu addunyaa irratti tayuu aakhiraatti tayuu. Qaraatin gariin hunaalika alwilaayatu jetti waaw laasto'oon ma'naan isii gaafa azaabni bu'e gaafa qiyaaman dhaabbatte humna rabbii haqaa malee humniti biraa hin jirtu jechu. Huwa khayrun thawaaban sawaaba rabbiititu sawaaba nama biraa hundarra caala. Wa khayrun cuqbaa waan rabbii je'anii dalagantu booddee irra namaa caala waan nama biraatiif dalaganirra. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا أمتك كيتف فكيسا الدنيا دبتو أكوان الدنيا تاتي براني إسئين قوامو إيسانيف إسئين نمت آدتو إيسانيف. كما إن أنزلناه من السماء addunyaan tun wanni fakkaattu akka rooba sami'ii buufnee fakhtalata bihi nabaatul ard lafti mayra magarsitee mayri walitti tuuttayee wal keessa seenee bareedee fa'asbaha hashiiman duuba eeguma sanii goggogee caccaphee hoshoshommaaye tadruuhu riyaahu kan qilleensi fuudhee olii gadiin deemu ta'e. Haalli duniyaa akkanaa isiin hin dagaminaa isiin waan hafaatii miti. وكان الله على كل شيء مقتدرا ربين كان وان فئ أبمسيسee eegasii jiraachisuu dandayu kan waa takka isan dadhabsiifne. Almaalu walbanuuna ziinatul hayaati dunyaa hori'ii fi ilmaan faaya addunyaa dhumtuu tanaati. Isaanis akkuma addunyaan dhumtutti dhuman. Namni ayliin qabne nama isaanin dagamu. والباقيات الصالحات وان قارين ما هفوت والنقارين صلاة شنني تكا دلق مقاري هندا تكا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما اللي أستغفر الله أمس صلى الله وسلم على رسول الله جتؤ خير عند ربك ثوابا ثواب إسئيتت ربي كبرت الدنيا تناف بلول الرجالة وان فايدا إسئي آخر أتنما أف دلق أوتو وان faayidan isi'ii namaan hafneef. Dalagu irra caala warra aylii qabu biratti. Wa khayrun amala, wanni faayidan isi'ii zalaalamii namaa haftu irra caalaa waan namni dalagu'uu hamiluuti. ويوم نسير الجبال، gaafa gaarotii buqqifnee deemsifnu kan hurrooytee dachi'iin wal qixxaattu dubbadhu. وترى الأرض بارزة، gaafas dachii tan dirree baatee mul'attu garta kan gaara fi jaarmayni isii dhoysu irran jirre. وحشرناهم، kan warra duraati fi warra boodaa walitti qabne. فلم نغادر منهم أحدا، kan nam tokko isaanirraa hin dhiisin. وعرضوا على ربك صفا، duuba Rabbii keetirra fidaman salfii salfi'iin, tuuta tuutan, ummata ummataan. لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة، wanni isaanin je'amu dhugumaan akka gaafa dura isin uumnetti nutti dhuftan kan dhayna hin qabatin, qullaa, kophee malee, yaabbii malee, kan hori'ii fi ilmaan isin biran jirre. بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا، wanni Rabbiin warra eega duune hin kaafamnu je'uu tureen je'u wanni seetan akka kaafamtanii bakki itti wal geessan abaduma isinii hin godhamin isin hin eeyne. ووضع الكتاب، gaafa kitaabni dalagaan namaa keessatti katabamte kaayamee namarra fidame. فترى المجرمين مشفقين مما فيه، gaafas warra cubbuu dalage kanneen waan kitaaba dalagaa isaanii san keessatti argan takka keessa jiru sodaatan agarta. ويقولون يا ويلتنا، wanni hoggaa waan kitaaba keessa jiru argan je'an yaa badii teenya kan wanni hamtuun nuti addunyaa irratti dalayne nutti fidde. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها، maali kitaabni akkanaa kan dilii xiqqo'oo guddoo nuti dalayne katabuu malee hin dhiifne? ووجدوا ما عملوا حاضرا، duuba namuu waan dalage khayrii tayuu sharrii tayuu hunda kan kitaaba san keessatti katabame arge if biratti kan ragaa ittiin barbaanne. ولا يظلم ربك أحدا، Rabbiin kee nam tokkollee hin miidhu dilii inni hin dalaginiif isa qixaaxee gaarii inni dalage duraa ir'isee nama hin miidhu. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، gaafa malaayikaadhan Aadamiif sujuudaa jennee ajajne dubbadhu. فسجدوا إلا إبليس، duuba malaayikan hundi sujuudde Ibliis malee. Sujuuda kabaja'aa takkaa sujuuda Aadamii kabaja'aa kan Rabbiif ibaada'aa sujuudaa jechu. Shayxaanni takkaa Ibliis niyyaa yookaa yaada Aadam kabaju'uutin takkaa Rabbi ibaadun le'een hin sujuunne.